ashama harkafuuni kam jirtan dura dursan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddan hundi keessanuu baga gammaddan baga gammanne baga rabbiin nu gammachise baga rabbiin du'aa keenyas sagalee keenyas boo'icha keenyas waan hunda keenyaa'u rabbiin nu dhagee jira. Jawaar akkuma rabbiin jawaar ani ummata kiyyaa fi rabbiin abdadhee jee rabbiin illee isan hin darbine hedduu waan nama gammachiisu edarrafuu hin dandeenye hin rafne iji akkanumatti kun akkanuma bule ammallee sagalee jawaar eegaa jirra jechuudha. Sagalee bulloodha eegaa jirra. Bulloo keenya gooticha keenya tokkicha akka kuumaa ammallee si eegaa jirra jechuudha. Sagalee jawaar eeguutti jira ilaa ammaa taa'e sagalee jawaar eeguutti jira. Bakka ani gizeen dhagee maal akkan ta'u hin beeku. Sagalee jawaar eeguutti jira. Ana qofa osoo hin ta'in uummanni Oromoo hundinuu hedduu sagalee isaa yaannee jira. Baga rabbiin asiin nu gahe alhamdulillahi waa hedduu keessa dabarree waa hedduu agarree alhamdulillah baga rabbiin guyyaa kanaan nu gahe anna ajaa'ibe. Kamtu diina keenya miti addaan baasuun dadhabe akka maaliif hundinuu walqixa iyyuu jira waan ta'eef jechuudha. Haa ta'uumi garuu wanta akka dhaamsuu barbaadu tokko jira. Dhaamumansaa tokko warri kaleessa jawaar wajji nyaatanii jawaar wajji dhuydanii jawaar kaaddassuun arra maaltu isinitti dhaga'ama garuu gaaffii kana isin akkanaa deebistanii barbaada. Arra maaltu isinitti dhaga'amame isin guyyaan kun hin dhufu jettanii yaaddanii ture garuu guyyaan kun dhufee gartanii guyyaan kun numa dhufaa numa nuuf bari'aa ifanii garraa inni nu takka abdii murreen beeku takka an akka mataa kiyyatti takka abdii murreen beeku takka jiruuti jetti abdumaa murreen beeku. Bakka wanni takka akka ta'uu fi injifannoon uummata Oromoo akka dhuftus abdiin qaba jechuudha. Ammallee ni injifanna hanqa dhumatti ni injifanna jechuudha. Warri jawaar hin bahu jawaar manuma hidhaa keessa ta'a jettanii jawaar kaaddanii jawaar irratti tarkaanfatanii akka feetan taatan hundinuu arra garuu eessa seentame dachiin eessaan isin lixxime mee karuma kam deemtame warri kaleessa qorii takka wajji nyaachanii warri kaleessa wajji dhuydanii warri kaleessa wajji teessanii arra gizee jawaar ijaan agartan maaltu isinitti dhaga'ama? Wallalallee hin qabdanii wajjis walin lollee wajjis walin arsine ifumaaf kaaddanii jawaari mee maal jettanii amma ija isaa laaltanga tana qofa naa deebisa. Maal abbaa keessanii jettanii jawaar ijaan laaltan? Jawaar isintu kaade malee jawaar isin hin kaanne bar jawaar hin beeknu jettan jawaarii dhabnaan jawaar dukkana keessa seennan jawaar jalaa miliixan jechuudha. Nuti garuu ijoolleen jawaar wajji jirra ammas wajji jirra boorus wajji jirra hanqadhumatti wajji taanaa jechuudha. Isin galee gizee dukkanaa fiidanii gizee ifaammoo amma gaggabboon kun aadaa akkasii sanfirraa dhiisa. Dhugaan isinima isinirraa waan hin eeggamne tokko ani maqaa abaluu jee maqaa namaa yaamuu hin barbaadu. Garuu wanni hundinuu dabaree jira. Alhamdulillahi baga gammaddan uummata Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti baga gammaddan baga guyyaa kanaan isin gahe alhamdulillahi jennaan mallee irra deebine jechuudha. Ni injifannaan mallee kana qofaa miti ni eegalame malee hin xumuramne gammachuun Oromoodha kana beeka. Ni eegalle malee hin xumuramne xumuraa miti kun ni eegalamte. Koofluun haadha Oromoo gammachuun haadha Oromoo gammachuun Oromoota gammachuun Oromtichaa amma ni eegalamte malee hin dhumne jechuudha. Kana booda iyyeensinis boo'insinis hin jiru. Kana booda hin boonyu jechuudha. Kana booda hin gaddinu jechuudha. Uummata Oromoo rabbiin nurraa haa xaragu iyyeensaa fi boo'ichaa fi ajjechaa fi hidhaa rabbiin nurraa haa dhaabuu ni danda'a. Kana booda inshaallah rabbiin asumarratti geenu naa jiru waan hundaa'u kalaas kana booda gaha rabbiin ni danda'a geeni nu naa jiru boo'icha iyyeensa waan meeqa waan ilaaraa irra dabarree kana rabbiin kana booda nuun hin fedhini inshaallah rabbiin sagalee jawaaris nu haa dhageessisu. Amma ni eegu jira yaa'u ni dhageenya jeetiin abdii qaba hedduu takkan isa eegu jira akka kiyyatti maal akkan jiru qaba hin beeku. Inni dhuma garuu gizee sagalee isaa dhagee hedduu wallaahi waan nama gammachiisu wallaahi. Bakka ani beekne akka malee ittiin gammade akka malee takkaa daldhee jiruuti jetti
akkan arra gammadee kanatti wallahi gammadeen beeku akkan arra gammadee kana gammachuu arranatti dhagaame takka namni bar jiru addunyaa tanarra gisee dhufuma gammadaa mi gammachuu takka takka numa jirtiya garuu takka dhadhee wallahi yoo namni tokko yoo na gaafate yoom gammadee beeyta bakka haalaan khayyaa kanirraan fanne yoom gammadee naan jee gaafa Jawaar faan hiikamanii jaa wallahi guyyi bakka hedduu guyyaan jummata anaaf duraanillee guyyaa jummataa hedduun jaaladha guyyaa jummataa guyyaa hundarra guyyaan hundi ni jaalatama garuu guyyaa hundarra guyyaa jummataa hedduun jaaladha amma faammoo daran hin jaaladha jechuudha guyyaa itti gammannee guyyaa itti gammachuu keessa boonyee guyyaan jummataa hedduun isin jaaladha ummata Oromoo isin hunda keessan warri keessaa liftanii maakii jawween beebar maakii jawween kee beebar kanaan jettan galatoomaa jawween kan kiyya qofa akka Oromoo hundaati jawween nin jaaladha yaa jawwee hedduu ana qofaa miti Oromoo hundaa jaalata jawween nama jaalatamuu qabu nama Oromoodhaaf aarsaa guddaa kafalee Jawaar jechuun nama jireenya isaa Oromoof jiraate Jawaar qofa osoo hin ta'in hidhamtoonni siyaasaa hundinuu akkuma Jawaaritti nuuf waan hundaa nuti bikkanii qabnaaf hunda isaaniitiif akkuma Jawaari jaalna ija Jawaari ilaallu isaaniinis ilaalla baga isin gammachiisee maatii gootota hundi keessanuu baga gammaddan obboleeyyan goototaatis baga gammaddan ijoolleen goototaatis baga gammaddanii qaqa hundi keessan baga gammaddanii wanni dubbadhu hin beeku amma gaa hulaan diinaa hundi amma diinni boo'u jira diinni aaru jira akkamitti kun godhamuu dandee akkamitti ta'uu dandee no rabbiin gaa rabbii waan hin goone hin qabu beeytanii rahmaan harkisaa ballaadha rabbiin gammachuus ni kanna gaddas ni kanna jechuun rabbii jechuun isin galee rabbii kadhattanii waa takka irraa dhabdanii rabbii kadhannee jira boonyee jira rabbiin keenyallee nun dagannee nu gammachiisee jira jechuudha alhamdulillahi kana booda gammachuu xumuraa rabbiin nuuf haa godhu rabbiin kana booda gadda nu garsiisini kana booda waa hedduudha baqa waa hedduu sirraa hojeetiin abdii qaba Oromiyaa keessattis ta'e bikka hundattuu naannoo Oromiyaattis ta'e bikkuma hundattuu nageenyi ni dhufa jeetii yaada maaliif qulfiidha Jawaar Mohaammed qulfii biyya saniiti Jawaar Mohaammed jechuun qulfii biyya saniiti qulfii biyya sanii Jawaar Mohaammed rakkoon hundinuu Jawaar Mohaammed hiikamti warri isinii galee Jawaar gadhiistanii saasumaan isinii jennaa jechuudha isiniif galee jechuudha rakkoon Jawaar malee akka hin hiikamne Jawaar malee furmaanni akka hin jirre Jawaar malee nageenyi akka hin jirre Jawaar malee wanni takka akka hin taane Jawaar malee wannummaan takka nyaachuunis dhuguunis tarkaanfachuunis deemuunis jaaruunis jiisuunis Jawaar malee akka hin taane beekuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna jechuudha warroonni barcuma gubbaa keessanii jirtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jenna waan isinii galee jechuudha waanuma isinii galee waan biraatiif miti waanuma isiniif galatoomaa isiniif galajee yaanne ture nuti ilaarraa ijinee turre waan isinii galee natti hin fakkaanne amma garuu rakkattanii cinqamtanii karaa deemtan dhabdanii gamas deemtanii gamana laaltanii gamas laaltanii furmaanni dhufne furmaanni Jawaar malee waan hin taaneef Jawaar gadhiifame jechuudha Jawaar furmaata waan hunda Jawaar mootummaa Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in mootummaa addunyaa mootummaa Afrikaa mootummaa waan hundaati ati nuuf Jawaar tokkicha akka kumaa jechuudha si jaalanna hanqalumatti si jaalanna hedduu si jaaladha hedduu si kabajaa somaanu Jawaar keenya baga nuuf baatee gammachuu keessa waan haasa'u dhabeeti waan hin dubbadhu dhabeeti alhamdulillah warri Jawaar hin ba'u Jawaar yoomillee hin ba'u jettanis akkam jirtan naga qabdanii isin jenna somaanu Jawaar አይወጣም ያላችሁት ሁላ እንዴት ናችሁ ሰላም ናችሁ ያው ሰላምታ ነው እንጂ ሌላ ንግግር ማለት ሌላ ንግግር መናገር አልፈልግም ግን Jawaar አይወጣም ሲያምርሽ ይቀራል ፍሪ ሳይሆን ፍርፍር ቢያልሽኝ እንዴት ነሽ ሰላም ነሽ ብቻ ሰላምታ ብቻ ነው የሚያስፈልገው በዚህ ሰዓት ሌላ ነገር ምንም ማውራት አያስፈልግም በቃ ደስተኛ ነን እኔ ብቻ ሳይሆን ሙሉ የኦሮሞ ህዝብ ደስተኛ ነው በጣም ደስ ብሎናል ብቻ እኔ እንጃ በደስታ የተነሳ ስንት ሰው ነው ሆስፒታል የገባው ወላሂ አንገመቹዳን ዋኒ ሆስፒታል ጭስነት ይፈካቴ ገገቤ ጀቹ ገሩ አንቀው ያ እንገገምኒ
Baqa gammachuu keessa bikkaniif kaa'uu dhabe barmana kana keessa fiigee wallahi bikkaniif kaa'uu dhabe silaan finfinnee jiraadhee hin jee baqa. Hedduutu akka gammade hedduutu akka nama gammachiisa wanni ta'e hundinuu alhamdulillahi rabbil alamin wallahi alazim hedduu rabbiif galanni haa ga'u. Baga gammadanii baga guyyaa kanaan isin gee irra deddeebiitiin isin hinjaa baga guyyaa kanaan isin gee aboo baga guyyaa kanaan isin gee wallahi ummata oromoo ummata cinqurfamaa wallahi baga rabbiin guyyaa kanaan isin gee rabbiin bilisummaa nu haa agarsiisu rabbiin laa cinqii fi hattuu fi gantuu fi wanni hunda rabbiin achumatti nurraa haa qabu jechuudha warra Jawaar kaale hundi keessanuu amma gaamaaniin jeen beeku garuu wallahi lazim ani waan hin jawun beeku wallahi isinummaan dubbadda takka gabbaati warri Jawaar kaadanii warri asiif achi fiidan isinummaan dubbadda waan qabdan yoo afaan qabdan waan jettan qabdan jechuun waan dubbattan yoo ka qabaatan ta'e isinummaan gabbaati dubbadhaan isinin jaa dhugaa rabbii hedduu takka nama ajaa'iba wanni hundinuu Jawaar hin ba'u jaaniit qayaadanii irra hedduun warri kaleessa Jawaar hojii nyaate Jawaar kaade hundinuu Jawaar waan ba'uun seeni Jawaar hin ba'u achumatti afaa umrii isaa achumatti jira achuma keessa jiraate achuma keessa du'aa yaadaniiti garuu akkasii miti haqa qabnaan himoona nuti oromoo dhugaa qabna takkaa waan namaa xu'ine hin beenu takkaa ganda namaa dheeyne hin beenu nutti dhufaniiti malee nuti ittiin dheeyne nutti hulaa dadhaanii nurraa hulaa keenya dadhaanii nutti dhufan malee nuti bikka takka itti dheeyne hin beenu takka haruma hundattuu nuti ummata nagiyaati jechuudha oromoo jechuudha ummata nagiyaa ummata jiraachuu namaa hojii beeku ummata jaalala namaa qabu jechuudha oromoo jechuudha sanifuu namni dhugaa qabu karaa hundattuu ni miidhama rakkoonis irra gahaa garuu ballootti numa baane ballootti kana boodas kana caala ballootti baana ummata oromoo wallahi laazim kana booda oromoon takka kana booda wanni boo'ichaa maal gumaa ni baafanna gumas waan hundaa'u jechuun keessa jira takka ta'e jechuun ni raanfanne jechuudha haceellee hin daganne jechuudha saniifuu rabbiin gammachuu keenya kan dhumaa kan xumuraa kana booda cinqii waan nuti rabbiin nurra haa qabu mee amiin jaa wallahi nurra haa qabu cinqamuu boo'ichaadha oromoo nurra haa qabu waan hundaa rabbiin nurra haa qabu ni danda'a inshaallah gammachuun arra oromoon gammaddi gammachuu arra oromoon gangalatti san rabbiin kadhumaa nuuf haa godhu hanqadhumatti jechuudha hanqadhumaa rabbiin haqa keenya rabbiin nama haqaan deemu nama haqa beekuuf gizee hundaa'u gammachuun numa kan akkana gammachuun nuti haqaan falmanne haqaan deemu jirra ammallee haqaan duuna jechuudha yoo du'uun jiraates karaa hundattuu jechuudha rabbiin waan hundaa nurraa qabu ajjechas waan hundaa rabbiin nurraa qabu inshaallah kana booda ni gammannaa hanqadhumatti gammachuun hanqadhumaati injifannoo ni dhufti ni injifannoo ni eegalamtee malee hin xumuramne baga gammaddan irra deebisee oromoo bikka hunda jirtan kan biyya alaa keessa jirtan kan biyya keessa jirtan baqa kan walirraa fagaannee wal arguu hin dandeenyes bikkuma hundattuu nama oromoo ta'ee baga gammaddan namni garuu gadda jirtan Jawaar ba'uudhaan gadda jirtanis rabbi rahmata isiniif haa godhu rabbiin ni danda'a rahmata isiniif haa godhu isinin janna maaliif waan biraa jechuun barbaadu ani har'a waan badaa dubbachuun barbaadu maaliif Jawaar jettanii warri teessanii siqsiqsiqsiqettanii boo jirtanis ni jirtanii hedduu harkeetiin jira waan ta'eef warri aartanii girgiddaan dha'u jirtanis warri aartanii lafatti gangalatu jirtan warri aartaniif qurxitan hundi keessanuu rabbi rahmata isiniif haa godhu wallahi rabbi rahmata isiniif haa godhu maaliif Jawaar nama nagiyaati Jawaar nama haqaan deemu Jawaar nama haqarra dhaabbate nama takkaa waan nama tuqee hin beeku nama takkaa haqarraa maqee hin beekne saniifuu rabbiin haqa isaa dhagee jira jechuudha gartanii akkana namni haqa qabu turoo malee ifa numaa harka ifattis numa ba'a jechuudha saniifuu haqaan deema haqaan falmadda haqaan deema arras borus karaa haqaatiin karaa waan hundaatiin malee karaa sobaatiin namni karaa sobaatiin deemu nama karaa sobaatiin nama ajjeesaa haqa namaa saamaa namarra ijjachaa deemu yoomillee ta'u hin milkaa'u kan dhugaa qabu qofa nuti dhugaa qabnaa milkooyne uummata oromoo tana qabadhaa dhugaa qabnaaf milkooyne dhugaa qabna nuti dhugaa qabna nuti nama dhugaati tana beeka dhugaa qabna rabbiin nama karaa dhugaatiin deeme ni milkeessa yoomillee garuu fatanaati itti heddummaata malee
fatanaa hunda dabarree jira alhamdulillah kana booda gammachuun ganaa kana caala gamannala maal gammannee miti ganaa kana caala gamannee jechuudha ganaa mootii goona Jawaar Mohammed ganaa dabar ganaa mootii taabar mootii haddiin jechuudha ni eegalameen isin injinii eegalame saniifuu baga gammaddan irra deebisii ammallee gammachuun dhugaa rabbii hedduun gammadee hedduun gammadee hedduu wallahi hedduu takkan gammadee bulloon keenya nu boo'isatti hedduu takkan gammadee waan dubbadhu hundaan na jalaa badee wallahi namni dubbatu ni wallaale dubbachuu waan hin jiru wallaale hedduu rifadhee innaa gammachuu keessa nin boo'ee bakka hedduu rifadhee wallahi maaliifi guyyaa tokko akka Jawaar dhufu abdiin qaba ture guyyaa tokko Jawaar ni baha guyyaa tokko ummanni Oromoo yooma gammadaa wallahi gisee hunda kanuma yaada ummanni Oromoo kun yoomuma gammadaa suuraan amma bakka suuraa gisee bakka hooflee suuraa kan laki suuraa kana post godha gaafa Jawaar biin post godha wallahi dhugaan isiniin jaa bakka ni jira wanni hunda gisee goddeem aboodhis gisee Jawaar bee wanni hundi khiyya Jawaar gisee beedha bakka waan godhu keessatti Jawaar gisee bee inja na guyyaan kun akka dhufu Oromoon rabbi haa gammachiisu yooma Oromoon tun gammaddi yooma Oromoon tuni gabbaatee akkanatti bakka sirbitee gammaddi yoomuma jeetiin ummata kanaaf yaada wallahi yoomuma gammanna yooma Oromoon tuni gammaddi yooma Oromoon raabooyichi dhaabbataa yoomuma akka garaa isaanitti gammadanii jeetuma akkanumaan jaagisee hunda garuu alhamdulillah guyyaan kee har'a Oromoon hundi gammaddee jirti baga rabbiin isin gammachise ummata Oromoo ummata haqa qabu ummata garaa laafeetti ummata nama bulchatu danda'u ummata miskiina ummata jaalala beeku Oromoo jechuun baga rabbiin isin gammachisee baga walumaan nu gammachisee jiraadhaa ulfaadhaa nagayaan tura walitti deebina kana booda gaa walitti deddeebina jechuun kun dhibbota akka deddeebina saniifuu rabbi